Deemtanii as jala waan akkasii kana hin barreessina. Deema, yoo goota taatan kutaa goota biraa arrabsaatii, kutaa Arsii arrabsaa, Arsummaan maqaa keessan goota kenna, yookaan Harargee arrabsaatii, Harargee keessaa goota kenna siinaa jedhani. Ani akkas hin jedhu bukoo. Ani Arsii na kabaji, ani Walloo na kabaji. Yoo kabajje namummaadhaan, yoo ana na kabajje si kabaja malee jinnii maarree yaa Walloof maalii taateefi miti. Sii galee? Kana waan ta'eef kan kutaa keessaa bahee kutaa namaa arrabsuun warroonni goota koo maarree itti cabsi dhiira nu qabnu jagnaa koo warri jettan hoolayyiin isin hoolayyiin isa caalu. Kun innuu silaa hoolaadha duubaan dididididi jedhaa warri faana deemtan dididi of ta'a jiraadhaa ilma namaa, please, jechuun akka wallaalummaa kiyyaatti of ilma namaa nama ta'uu isaatiin qofa kabaja. Kutaa ofirraa dhiisi, amantiis irraa dhiisi, waa hunda irraa dhiisi, ilmi namaa nama bas. Kana kan gootu Rabbiif si qofa jidduudha relationiin kan isin qaattan kanaa miti warra safaree. Safaree yoomuu hin guddattuu, yoomuu hin mul'attuu, yoomuu. Innaa akkasi. Yaa'u of tahanii jiraatanii mi way nama tahanii akka ofiitti isinin jedhaara dhiifama ofii. Suni foormulaa keessan ta'uu danda'a. Karaa ittiin shaqaaqaltanii bultantu karaa sani yookaan. Karaa ittiin waa kaffaltanii argattantu kutaaf kutaa wali oofuudha. Sun immoo chance homaa gochuu hin danda'an. Rabbi akkasi isin uume. Macarashaan keessan haa baduuti. Nu yoo dandeenne waluma finnee nama namummaa qofaan madaalchisnee waan arganne arganne. Kalaas. Tuun riskii kenna. Malee ani Walloo na kabaji, ani Arsiidhaa na kabaji, ani Harargeedhaa na kabaji, ani Jimmaadhaa na kabaji, boolla seenta hundi kee. Nama yoo taate qofa si kabaja. Sii galee? Namummaa akka namaatti yoo yaadde, ilma namaatiif yoo yaadde, ilma namaa walqixxummaadhaan yoo yaaddeef si kabaja. Sii galee? Waan sanirra hafi ምንም አይደለም አንተ, of course ማንም አይደለም። Naa dubbisii, naa deebisii, pattern kiyya chargeiin kiyya gadi qannasi. Ani jedha naga Oromoon tokko. Oromoon tokko shaadaa isin qabsiisa. Oromoon jedhamee mana afaan. Oromoon. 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 Harka ol qaba. Oromoon. Oromoon. Nama bira jirtu se. Oromoon ka jedhu hin jiru namani. Kutaa hunduu ni jaaladha. Oromoon yoomuu kutaa wal qooduu. Kutaa wal qooduu. Oromoon jedha la. Oromoon jedha. Qabadhaa hin qabattanii. Shaadaa isin qabachiisa warra gandee. Gande gande. Gande, come here. Come. Oromoon harka ol qabaati. Miskiina bara wallahi isiniin kun. Oromoon jedhanii barreessan laa. Maal ta'e Oromoon? Oromoon ummata jaalala bas allaqa. Jaalala. Amala isinitti taateeti malee kijibni kun. Isin jaalala خلاص allaqa. An akkasii isin beeka. Hafarsoo. Isin malee maal qabna booya? Inni isin jaaladha dhugaa waan feetan jedhaa malee. Oromoon ፍቅር ነው bakka ፍቅር. Maal haa jedhu eegaartan gara maal barbaaddan maal eegaartan? Oromoon fikiri jaalala. Jaalala Oromoo gaarii. gootaadha. Isin bakka jaalala wanni isin godhan hin jiru. Akkas. Reeffa wallaa sagalgala garagalshanii. Isin jaaladha jedheetuma yoo fixe wayya jaalala caala. Si jajuun koo si malee jechuun koo waanan si jaaluu fi waanan si bareefi waan kiyya taateefi. Numan beekee anu mana keeke ati biyyaa baatee kana laga wallahi Oromoo tokko itti himi, wallahi Oromoon tokko reedii waan akkana wallahi qashtii. Rabbiin nu baay'isee nu burjaajeesse illee homaa gochuu hin dandeenyu. Hin baay'anne bara. Rakkoon maal ta'e beektanii? Hin baay'anne. በዛን ስንበዛ በቃ ተሰለቻችን የሆነ አላ ከብዛታችን የተነሳ wajji jibbine. Baay'anneetumaan bakka ajandaan ka'uuma jirtu uufaa walitti akkuma ooftan garuu waliin miidhina oofaa akaayaa ajandaa faxaradhaa maal jedhaa kalafeessanii waliin miidhina. Bakka eessaa wal hin finnu beektanii. Wallahi eessaa wal hin finnu. Akkuma feenu. Inuma wal wal garuu eessaa wal fiduu hin dandeenyu. Girrisneetuma walitti deebina. Wal fixuun illee takka faayidaa hin qabu. Waluma jaalachuu caala. Jaalaluma caala. Wani fedhanna malee wal hin fedhannu. Jaaladha, naggaadee ta'a, walirraa bitaa, walirraa gurguradhaa, walitti kennaa, walirraa fudhadhaa. Waliif fuusisaa, walirraa fuudhaa, waliif heerumsiisaa. Wali kennaa, walirraa fudhadhaa, diinagdee irra jabaadhaa. Walirraa fuudhaa, wal keessaa fuudhaa, wal keessa kaayadhaa, wal keessa. Xaabiyaan qalaqqalame. Osoo fooyyee Xaabiyaan waan ofii. qalaqqalame. Kana sirrii obaan jira. Xaabiyaa qalaqqaluu jira. Mee aadaa walloo ni qabdaa ni qaba. Ani uffata kutaa maraa hin qabu. Bahareen. Bahareen fashion, extra fashion, inna online. Waa dalagaa bakka hundi keessanuu dalagaa irratti samaarraa amma sun. Kuma faayidaa hin qabne irra 10 faayidaa qabdu wayyaa. Jireenyuma keessan keessatti galabaa rabbi isinirraa qabu. Amiin jedhaa waan jedheef qaba. Amiin. Girrisaaf galabaa rabbi isinirraa qabu. Amiin. Kan faayidaa qabu. Kan nama kan faayidaa qabu nama shanii hiriyaa godhachuu si hoyi. Hiriyaa faayidaa hin qabne 55 qabaachuu sirra. Kottaa amma ol isin naqaa. Order godhattan baatarniin 5% qabu. Kottaa ol seenaa. Warra sallaftanii jirtan hundaa isin seensisa. Firii firii wallaggaa. Hey. Halu. Halu warra seene warra seene dubbadhaa. Dubbadhaa daddafaa dubbadhaa. Maaf hin dubbachuu? Kaseenuu ka Naanta? dubbachuu yallam. Hin dubbattanii? Shamarran Inni chaarjiin kiyya baarsan qaba. Nagaa ooltanii Gatii har'a malee isitti haftee.